kun asin si guba gubatte lama maal foota. Takkitti akka rabbi fedhe. Doctor, me afaanuma keetii baasin qorataa I love you naan jedhime akka durii sana. Yoo dhukkubni kun dafee sirraa dhaabbatu barbaadde qorataa I love you jedha akka durii sana. Attumaan fayyita panaadola siita. Panaadola dawaa. Aldawatun mujarradatun idhaa maal jedhama narka bade kaabuttaa qaree bakka kanaan hin qaraane dhiifama naa godhe. Kaabuttaan na barsiise sirriitti naan galchine. Isteera jedhi. Qorataa. Wayyee. Ansi jaaladha jechuun hin dhibu atummaan dhalama jala deemtu dhiifta. Dhiisee bara. Maal dhiifta ana biratti ol galfattee bar obboleettii kiyya wal baraadhaattaa dhiisi. Obboleettii moo? Walii yoom dhalatte? Waliin dhugaa dubbachuuf biyyee wajjin daaknee guddanne garuu wajjin hin dhalanne dhugaa sitti. Biyyee waliin daakuu waan biraati obbolummaa waan biraati. Ta biyyee waliin daakan si jamar obbolummaan jedhamtu keezii biraati. Keezii akkamii? Doctor. Biyyee waliin daakuu injiraawi horii waliin tissuu. Okay, amma wal seerfannam. Warra gosaa malee nama biraan dhiiftaatis wajjiniin viidiyoo waraabuu wajjin deddeemu. Wallahi hin dhiisu. Makanaatu jarri sitti hin buune kaa. Jarri si kabajan malee soddaa keenya jedhan malee takkaa sitti hin buune. Isiin kun dhaggeeffatu. Sababa akkasitti taasofteef dhaggeeffatu sittan hima. Keessaa wal lollee dhufne ammuma reef. Eenyuun? Maan nagalcharee ani yoo isin waraana walii galluqqifattanii wallolli keessan anaan dakar. Nan ilaalatu ati obbolaa lamaan ta'u wallolee waan ta'eef obbolaa lamaa yoo danda'e araarsuu yookaan callisee ilaaluudha malee. Ati qorata tunatti aana jedhee oduu amma atii fi ishee anaafutti wal loltanii fiigee ishee harkaan hin qabadhu. Maaf isin garri wal fiddan hin jiru. Waan fedhelloo ta'e anyaaphatu isin dhufe waan ta'eef. Danda'oolii isin aarsuu dadhabu taa'ee isin laala. Okay, amma tole waliif galla abshir nan dhiisa shamarran bilookiin goggodhee bita abshir. Abshir. Bakka lamuu dhiisee dha warra nama wajjin deemu. Dhugaa dubbachuu nama isin jala kaa'ammoo. Inna isin deemtan, inna isin suuqii dhaqxan, inna isin ol deebitan. Wallahi billahi nama isin jala ka'a. Wallahi nama isin jala ka'a. Nama akkam ta'u jala keetta. Silaa si jala ka'a hin jira bara. Namoota si hordofan si jala ka'a hin jira bara. Nama dhufee ol galu mana. Birrii meeqaan gajarteetti? Nama dhufee ol galu mana keetti. Nama dhufee gadi ba'u mana kee keessaa. Amma eenyutu jira meeshii namni sun dhugama eegdu kun keeti amma maaltu jira? Wallahi billahi nama lama jira namni si eegan. Uqsim billah. Na eega adaraa jedhe. Kadhee adaraa jedhe. Amma sa'aatii kana nama maaltu jira mana kee keessaa eegduu jechuun karaa an bahu karaa an galu karaa bootaan itti deebi'u akkan itti taa'u haga mana gahutti eegan eenyutu jira amma? Galgala asiriitti deemte deebite sakka deemte hin beeku. Maal uffadheera? Huccuu gurraacha uffatteerta. Asrii sa'aatii meeqa? Asirii hin beeku asirii dhumatti. Birrii meeqaan qacarteetta hedduu malfisan? Birrii meeqa keessatti? Viidiyoon natti ergamu iyyuu nafu qoy keessaan ilaaleen sitti erga. Birrii meeqaa siin jedhe birrii keniteettuuf natti himuu dandeessaa? Akka hin kassartee? 1700. In kassartee irraa deeffadhu birrii kan kee miknaatu an kadheen gadda guyyaa sargii mana galee manumaayyuu gadi hin baane. Aduu fi guyyaa falkan wadda hin beekaa gadda. Bakka takkaan dhandhe ammanumaayyuu gadi hin baane nama biraatti fakkaadheeti zadeen birris nyaataaraan birrii kan kee deeffadhu. Ana yoo taate manaan baane kanneen gaddaa. Deeffadhu naa ta'eera. Anaan viidiyoon naa dhufa waan ta'e naa ta'e. Kijiba inni sitti naqutu sii ta'e abbaate an tadheen gadda sargii galee manaa gadi hin baane. Haga sa'aatii kana aduu fi dukkanaa fi ifa osoo adda hin barin guyyaa lammaffaa kan kooti waan dhukkubaaruun manaan baane. Inni eessaa fide? Okay. Maal zamkut? Waan hin argeera bakka dhiisi tolesh. Maaluma argite? Gaardiin keellee simu otoo waan argin hin murteessin je'ini.
guyyaa tokko fa'i nama lama wajjin deemaa turte gidduu isaanii buute shaa kophee ol kaawwee uffatte uffata akkamii uffattee jirta uffata bifa burtukaana wayii uffattee jirta. Ati kafuun guyyaa TV irra nu argitu haga har'aa ima haa ta'u. No hin bareedda dhaggeeffadha. Inni tokko guddaa wayiti tasa guddate beektaa eenyu akka ta'e hin beeku fuula isaa miti duubaan waraani jedhee kan hin galaana nyaatee naa hin dhiise beektaa. Maali waraanan? Tarii fira taatee tan hin dhiise jedhee nan dhiisise. Maali waraanan? Maaliin waraanan? Tokko gosaadha. Maaf waraanan? Maalii waraanan? Nama miti bara. Kan xonqolaan ajaaji bara warra xonqolaan ajaajan. Xonqolaas. Yeefate xonqolaas illee fiddee Dubaay xonqolaan hin hoogganamtu abbaate. Nama hafuuraan ajajaan silan qalladda. Waa inni xonqolammaan kunuu afaa irratti akka nama dabbaru xonqoladha ganamallee galgalallee xonqoladha. Atachuma taa'ee xonqoli waggaa 10 sana atachuma taa'ee xonqoli otomaatii ammallee xonqoltu ilmi kan keessi hin qixxaa gara biraatti dalatee. Maal akka dubbattee amma si dhukkubaa beektaa hin beektu bara hin dubbatiin kaatee waa daddabalte waa'ee. Otoma atachi teettee waggaa 50 guutuu xonqoltu jechuudha. Namni ati irratti xonqoltu kun dhiirsa biraa argatee mucichi sun siif qixxaa'aa siin jedhe. Ati hojiirra oolchitu qaba. Chiggiru ati hojiirra oolchitu qaba. Dhugaa dubbachuuf doktar ilaa namni si fuudhe achumaan du'a kanuma qofa naa qabadha achumaan du'a. Ima du'a inni wallaa hin du'a. Mana ati jetteef du'a ima du'a maaf hin du'uree kunoo guyyaa hundaa ima ajjeefte. Namni sargii godhatee si fuudhe gaafa sargii isaa gammachuudhaan dabarsu achuma mana fincaanii deemee fite. Yoo isaayyuu mana fincaanii keessatti. Ajjeefte numuu namni ati ajjeeftu kun ima ajjeefte ganamallee ima ajjeefte galgala. Inni boodarra duusu sadii sodaatanii fi dhiisu. Inni jalqaba duusun utuu gattaa'ee amartiisitti kaa'u jedhu achumattaaf akka siidaatti gogee achama. Chaambaaraa taaraa faaraa jaara. Inni amartiisitti kaa'u sun. Inni lammaffaa immoo sirbaa olee mana fincaanii seenee achumaan jedhee hafa maqaa isaatiin. Lammaffaa maal ta'e? Inni lammaffaa mana fincaanii seenee achumatti taa'ee jedhee hafa. Maal mana fincaaniiti? Bakka isaantu achi geessa bira achi oofusaan beekaa achi geessan. Inni sadaffaa hoo? Inni sadaffaan sodaatee dhiisa du'a sodaatan hin dhufu. Atamma irraa gaarta moo maal godhaarta? Irraa gaarta qaata raagame bara. Dhumee bara. Wat biyya dhiyaata galabaa dhugaa ooltu kan akkana siyaasa ofsiisaa laata? Isa dhumna fukuraa ofseete moo? Arguu keessatti wanta sana amanuu keetiin maal seete? Akkati waan sana amantu waa tokko sitti immoo waan qabatama qabu. Har'a halkan hirriba gaarii raftu si waswaasaa buluu dhufanii sitti taratanii. Maaltu na waswaasa? Argita. Maaliidha kana waswaasa? Akka dirramne tiraasii kee keessa seenanii mataa kee jalaa mataa kee si waswaasaa bulu. Inni jiita qorataa ammati qorataa koo ammati jettutti. Yoo ati kanan jenne kaameeraa telefoona keetii achi fageessi kaa'e. Siddistii sani moo maal haasaa? Ansitti maraba akkitti amantu kana yoo kun kana argite dhugumatti yoo kanan argine dhugumatti soba wanta hin jiraatu yoo kun immoo sitti dhufa ta'e wantoonni dhugaadha amani ilma namaan ajjeesin nama sin jaalladha sin fuudhadhee sitti dhufu lakki ati duuka hin barbaadu nan fuudhin jedhii didi. Sitti mee bara hoggaanee yoo ta'u akkasii. Bishaan haas beenteessanii waggaatti 2025 zooree 27 zoora. Ani yoo ati dulloomuu dhiiftee ulee qaqqabattee laa akkasiidha adeemne taasisin eega malee abadan hin fuudhu. Amman gaafa si bira gahutti. Isatti dulloomtee ulee dhaabbattee akkasiidha.
Ani dulloomu bar nama guddan ta'u. Yaa. Umuriin koo amma waggaa 39 kun akkasumatti hin jira. 39. Nee bar. Sababa keetii bar. Ishee. Kanaaf ani dulloomu taayoo mansi eega jechuudha. Kasas. Agoggaa meeqa? Maal na eeddaree? Anas eegaara muusin na eegaara amma. Fudhattee gaji. Fudhattee. Maalitti doktar? Maashaallah. Sinna eegamuu nas eega siin jee. Ani hin fuudhu bar kan biraa taa'ee si eega malee. Sila haga yoomi ta'anii wal eegan amma natu asii Suudii dhuufamoo situ achii Dubaay dhufu. No. Atis asin nu anis Dubaay nuuf. Dubaay diina koo keessan nufaan. Inshallah. Kamitti na jiru. Biyya biraatti wal fuudhu. Biyya biraatti wal fuudhu. Turkiitti wal Ati Saudii. Ati Saudiitti hafte. An Dubaayitti hafe. Xonqolaan kee karaa kanatti hafe. Wajjin soomna jennee bareeda walii galee sooma wajjin soomna jennee bar. Eessatti? Eegada walii galee bar sooma eessatti yoo ta'u sooma wajjin soomna. Garuu an Dubaay deemee nan ajjeefamaan. Mubeen tokko natti dhaadataara shugguxii bidate. Nan ajjeefamaan. Biyya kana namni nama ajjeesuu miti rifeensa namarraa buqqisuu hin danda'u. Osoo nama ajjeesuu yookaan nama miidhuu kan danda'aniiti. Namni miidhan nama baay'eetu jira. Kanaatu namni dhara hojjetu, namni faallaa namaa yaadu, namni sila otoo miitillee garaa si nyaanne nama hedduu jira. Garuu seerichi biyya baxxaama itti hamaadha. Ijji kee walii gadi galee raabarna dhukkubee maal ta'eera ijji kee gaa'is. Abbaa xonqolaa? Wayye. Wayye jira. Maqaa biraatiin na waami waayee. Maal ta'e ijji kiyya? Sibiran jiran of seekaa yerootuman ta'a waan sibira jiru see akkasii sitti jira eessa akka na gombeeku bara. Achumaan hin Maal gochuu natti jedhare? Dhugaa dubbachuuf sitti hin jedhu akkas jedhee jedhu. Achumaan. Sitti hin jedhu sitti jedhee jira bartanu. Narri fadde isa akka na wallaalee aduu eessatti akkan jedhaa aduu wallaa. Haayi. Dhugaa jaalala jaamaadha. Abbaa xonqolaa ittiin ariifachiifte san sitti jedhaa. Utuu ati hin jenne waa wayii godheeraa siit asuma taa'e waa wayii godhee hin ture bara. Maal goota? Doktar. Wayyee wanti ati gootu maal immoo? Sitti barreessa. Family. Sabboontu koo thank you. Sabboontu koo yaabontu. Eeshi. Doktor. Wayyee. Qorataa. Wayyee. Abbaa xonqolaa? Qorataa Dubaay kottu Fuwaad keessaan naa barreesse. Tole nan dhufu. Isallee na eegsisuufi? Keessaan naa barreesse. Warri Dubaay jirtanu keessaan naa barreessaa. Jechuun firan daneeffadha. Faamiliin daneeffadha. Dhugaa dubbachuuf. Xalaata baay'een qabaan. Sabboontuu koo yenee udde. Habiibti. Geemiif qophooftee lubbuu geemiin guyyaan ga'ee bara guyyaa 3 qofaafe. Abbaa xonqolaa namni hundinuu maal qopheessa ina gaafa takka waan giiftiran isa qopheeffadheeru. Abbaate liqeeffattullee kiisii tottolii kottu soddaan soda jedhanii namni sima eegaara nama agasii keessaa yoo xiqqaate nama 10,000 oltu dhufa. Tole abshir tole nan dhufa fu'ee nan dhufa Fuwaad nan dhufa. Maqaan nu balleessi. Walla nan dhufa inshaallah. Nan dhufa.
Si deebisa dubbuutiyya. Si deebiseera kun habiibti ana. Waan si dhibu obboleessa qasii wayin achii qaba bara. Si bukkeedha. Wallahi. Marqitaa fi dhufee nyaatu. Bubbeen dhufee nyaatan. Obboleessa. Wallahi billahi akka nyaatameeyyuu mubeen akka bakka lamuu marqa jedheetu hin dubbanne gootee godhe uummanni miidiyaarraa nyaateeyyuu hawuzu billah. Maa namni bishaanii wallahi laasii no wallahi waa'ee san isa gaarii miti ko no keessummaa mana namaa dhufee nyaatee dhuge ganama galgala waa'ee masanaa san miidiyaa kanarratti namni dhufu hundi no wallahi gaarii miti ko. Ada apa bukan ibar nyata melu feda bre. No. Bodo dong marka sani sufi. Akam tada. Dhaggeeffadhu. Atamma kabajamtuudha. Nama marqa marquu beeku, nama waan baay'ee beeku. Walumaa gala mana marqaa tokko wayinuu bani. Manuma marqaa. Maaliif jedhe? Tokko aadaa Arsii ittiin beeksifta. Tokko erga. Mana nyaata aadaa jedhi. Mana nyaata aadaa jedhime. Mana nyaata aadaa bani bakka isa. Wallahi dhuguusuma dhugaansi. Nyaata aadaa keessatti caccabsaan jira. Micciirraan jira. Marmariin jira. Ukkaamsaan jira. Mana nyaata aadaa Oromoo jedhi. Ukkaamsaan jira ittidha ukkaamsaa jedha. Ukkaamsaan jira ko? Walla caccabsaa malee ukkaamsaan hin jiru. Dhugaa rabbii akka ukkaamsaan nyaata aadaa Wallaggaati moo Harargee hedduu san keessa jira beeki. Erga caccabsame ukkaamfamuu waan hin oolle isa hedduufan jedhe bara. Awwaalchaa noo jiraa? Awwaalchaa ukkaamsa. Ajjeefnee bara. Ajjeefnee caccabsinee ukkaamsinee ajjeesuu qofa tafe bara. Maal maqaan haalichaa dhugaa dubbachuu? Gaa'is caccabsaaf ukkaamsaan tokko miti bara. Jalqaba caccabsaa inni achi ukkaamsaa inni achi ajjeesaan dhufuu qaba. Duraan dhufuu booda tartiibaan jechuudha. Tartiibaan. Dhugaa rabbi nyaata aadaa situ wallaalee moo nan wallaale? Nyaata aadaa Oromoo kan Jimmaa kan ijoolleen Jimmaa marqa Jimmaa barbaadde bifa ijoollee Jimmaattu dalagaa fi kan Arsii, kan Wallaggaa, kan Walloo mana nyaata aadaa. Duuba namuu qaba dhugaa dubbachuuf. Wallahi Mastaawqaa natu godha. Beeksisa natu godha. Qallaalii goota. Tole. Abshir. Alaa raasi. Doktor. Coroorsaa san jaalladha yaa Allah. Coroorsaa nan beekai. Kadhaadhaa akka irra buusan san isa? Eeyyuu isa. Wallaahi nyaata san akka an itti jaalladhu qorata. Doktoriitti yoo waan hojjechuun beektu bara. Isuma mubbee nyaachuun teessanii yoona ollaadhaaf itti. Hojjechuu hin beeku coroorsaa. Dhugaa dubbachuuf waan akkaataan itti hojjetamu beeku hin baay'ee jaalladha nyaachuu. Isa mubbee nyaachiste kan jettuufi nyaata aadaa Arsii kana wallaaleen jiru. Okay, walumaa gala inshallah fu'ee ati haala mimmijeessi dhugaa dubbachuuf dhagaa jirta gaa. Inshallah sooma waliin soomna akkasi. Doktor amma gasibu nama namaanaa haala mimmijeessi jedhu kuni obboleessa akka abbaati. Arsii jedhu. Doktor waliin illee sin barsiisa. Biyya galteetiin biyyarraa Dubaay dhufta moo achuma as dhufta? Maatiin keenya dhaggeeffata. Utuun akkasitti beeka ta'e guyyaa tokko daangaa Dubaay dhufee shabakaan achi hin jiru garaan nabu wallaaleen dhiisee deebi'e. Wallaahi isa dhugaa. Uksun bellaa. Viidiyoon isaa jiraayyuu laata waraabeerayyuu viidiyoo. Achirraa barsaata akka qofaan as ga'anii jira daangaa Saawudii asirraa yoo wanti jedhan saanoo isaa tokko ana bira bakka kana ga'u sa'aatii 5 akkam deemta makiina. An dhufee ka'e bakka sana dhufee ka'e shabakaan hin jiru kan biyya kanaas kan achiis achitti hin dalagu shabakaan kan biyya lamaanii. Achumaan inni akkam godhu dhabee ofirran deebi'e jechuudha. Silaachi seenuu nan danda'a. Kanaafuu amma galee dhufuudha dirqamni jiru. Yaa Rabbi. Soddaa Arsii na godhaa jirta yaa Rabbi. Soddaa warra guddaa na goote teenkii guddaa. Galatoomne.
Mugi mee doktor. Mugi. Inshallah waggaa afur guutuu ani mamuugaa. Yaa Rabbi oduu jilla naftee guyyaa maraa mugii qofa jetta. Mugii makana keessa maaltu jira? Mugi kan waan si agarsiisa. Harka kee akkas godhii kai mugi. Akkam? Harka kee akkas godhii kai mugi. Akkanam. Mugi. Eeywa mugi bakka. Ilaalin kan waay. Mugi yaafi. Mugii yaafi qofa naan jedha. Waatu achi ijji naftee hoo. Silaati maal goota mugii makana asirra mugii qofa tegana maal gaara? Achi ture achi ture. Naftee ilaalin achi ture. Tirsaadha teenkiyoo. Jecha abbaa ijoollee kee kudha tokkoon gara fuula duraa dhagaye. Mugi acha. Guyyamaan dabalaa kan kee ilmuun tokkocha arganne kudha tokkuma jette dabalte jaharraa siisi afurirraa siisite jaharraa sagalirraa kudha tokko boru 20 wayiin dhufta. Gubadhee wallaa gaa'es mataan na nyaata. Utuun danda'e waggaa keessa 5 argadhee natti tola bari yeroo wal bira ga'e maaliifi akka taatee fachi ni hin jenna akka ni kaampaanii hin jenne san akka dhugaa. Okay mugi amma harka Family David. Badee sana kaanati. Mira galatu. Mugi ka. Qorata. Yo. Ay. Wallahi waan ati takkaan argisiisa. Yaara bargaa ismaal. Wallahi waan ati takkaan argisiisa agarsiisuu kan. Mee wallahi jedhi. Wallahi billahi mugi. Dhagaha guys. Okay. Waa fuutee dhuftaa? Gaa daftee ilaalin mugi. Wallahi ilaal. Sibira ija kee keessa irra bar wanta argisiisu sun. Harka ittiin qabadhee sitti fakkaate mugi. Harka kee akkas godhii kai mugi. Akkana godhee okay akkan. As deebisii gara kanatti. Akkan. Quba kee akkas godhii ka. Akkan. Wanti mootummaan baasu jedhe mana hiyyeessaa diiguuf goote walitti bantee akkas godhi laa. Akkana akkan. Akkas. Amma akkas godhi. Haya. Mugi ka. Ilaalin daftee tokko lama ilaalin. Mee ilma keenya isa hangafa dhalatu sana mataa isaa qaqqabi yaada. Ilaalin kaawu. Yaa ta'u rabbiidha. Badee anillee singabu bara sirratti. Maaf ilaalta tajib? Ilmi hangafni kan? Qabataan qaqqabsiisaa. Mee harka kee akkas godhii yaadaan. Ilma keenya gara fuula dura mataa isaa akkas qaqqabi. Wayni akka ni bareedu. Inni ilaalta yaadaan fuula isaa. Badee haadhati. Maaluma fidee mul'isa jedhee aniin kiyyallee faaraani. Ija dunuunfadhee taa'ee eegu. Ilma keenya kan gafaa mataa qaqqabinaa jira. Waynee. Akka kolfu hadha wallaahi la'aziim gonfaana qabe kanaan malee kan gangaladhu. Quba akkana godhi jedhe. Quba akkas godhe. Mugi jedhe. Ilma keenya kan gafaa mataa qaqqabe jedhe. Waan ani takkaan argin si agarsiisu jennaan didde dhugaa dubbachuuf. Yeroo hundaa halkan ciisee si'umas ilma keenya si'is mataa isaanii akkas mugeen qaqqaba yaadaan. Yoo akkas. Yeroo hunda yaadaan akkasitti ilma keenya si'is ilma keenyas akkasitti yaadaan hin qaqqaba yoo akkas. Hin bareeda jennaan. Eessa jira ilmi keenya? Kan argite dheetan akkas godhu jedhe bara. Eessa jira ilmi keenya sun? Eenyu maqaan isaa? Samaayii jira? Maqaan isaa no maquma maarraa ka'uun goonu. Maqaan isaa Mubaarak jedhee noole bara. Mubaarak ilma eebbifamaa jechuudha beektaa. Innis Qorata. Serious.
waan sitti mu keessaa hin dabbara jedhistee arba shiriinsaa waa'ee mubaarak wallahi hin dabbara. Sorry. Mubina mina jaalatu hin jiru asuma. Wallahi. Jaalala nam kan nama bira dhaqu waan biraatiin arbo namni hundinuu waa'ee masaa no hin dabbara wallahi an gaarii mitillee seeftii namaatiif gaarii miti. Mubii waan hin jaaladhu maqaa. Waa waliin kolfinee taphamuun malee oduu nama biraa ta'e wanti kun waan namaayyuu walitti hin dhiyeessine beeki inni rifateeyyuu fagaachuu danda'a namni kun. No waachuun waan hin taane dhugaa rabbi. Oma kana haasaa ooluun gaarii miti. Thank you Taadde. Bismillahirrahmanirrahim yoo dhiira taate yoo dhungoo kana kenniteef. Hidhiin kee lammata shamarran hin dhungatin. Bismillahirrahmanirrahim. Laa ilaha qorru hidhiin kee bismillah yoo dhiira taate. Uzu billahi. Jalqabe abaa. Maal namni akkas garaa jabaatume. Abboonaa yaadduu xiqqoo dhuma si rabbii fedhe utuun hirkadhee hin jirree. Hai hai. Bade taate. Bade. Guys, David ammallee nan qaxxaasistanii qoyaa. Mee akka tokko taati komaa olii. Laa ila akkuma waan inni dhufee si dhungatee wayittan inaafee ka'e dhugaa dubbachuuf. Maalaafu? Guys, ababaa takka faamilii ababaa tokko. Bar dhungoo kennaa ajaa'iba bar miira keessa galtee akkuma waan ofitti qabdee dhungataa jirtu. Guys, ababaa. Xeekaatee gadhiifte bar. Maalaafuu akkasitti dhungachuu? Thank you Charlie. Taadde Galatoom. Thank you Galatooma. Kuma galchaa mini qabaa guys. Wal qarqaaraa kuma galchaa. Jora Kebik. Abdurro. Qorataa. Dhiifama siin jedheera hidhiin kee hin qorrin bismillaahi. Haa bismillaahi. Milkaa'ii boo bakka deemtetti. Dhiifa sorry, I am sorry. Miira keessan galee dhiifama obboleessa kiyya. Eega, nama jaallatan. Isii malee waan biraa naa Doktor yoon dhuguma harka kee miila kee walitti dheesi. Dhungootan makkatti dhungatte sirraan kaffalatiin tuu an qorataan. Maaluma gochuu xaartii harkaan miila waliin hiita. Argitamti. Thank you. Isheen aan kennitu maal taate Taadde? Ta dhungatan san barbaada. Walii kennaa. Dhugaa dubbachuuf nama naqqee wayiiti namni jalqaba dhungotti si naqqee wayiiti. Qalbii dhiiraa cabsuun barbaadu waa'ee dhiiraa waan beekuuf miskiina bara. Jiraadhu aboo darbii jiraadhu. Wallaahi qalbii dhiiraa cabsuun barbaadu argite. Lamii deebisee qalbii na cabsuu didee bara. Galatoom.